Jabaatan. Ummanni kun haya jiruu teenyaaf nuu gaarii miti jechumaaf looti beeki Yahudaan umma ta waliin dammeessan. Islaamummaa jibbuu caalaa wanni walitti himan ka'a. Booda nuu gaarii miti nuun toltuu wanni tun jechuudha. Sani ani isiniin hin loluu jettiin. Garuu gaa farrisan malee farri hin dhalatu jedhanii beekaa. Farrisan malee farri hin dhalatu jedhan. Yeroodhaa ati waan takka fafarrifte wanni san numa taati. Booda asirraa nu yaasaan tun ta'umaaf teessi yaa'umaaf taanii beeku. Osuma nagee yaaffitti haasawan ifumaati booda nu yaasa nuun taatu nageenyi maali namni kun booddee nu gaarii miti jedhanii osuma haasawaniiti akkasuma yaa'an booddee wanni isaan haasawan sun ittuma taate. Waan san oolchina jechuu irratti waan san akka isiin taatu godhan. Akkasi baylama godhe ballamni isaanii kunoo ala allaa yu'zuu isaanii isisa humaa godhu adhaa godhuu dhabuu jechaa fi gochaanis walaa yuhaaribahum inniniis isaanii loluu dhabuu walaa yata'arrada lidiinihim amantii isaanii dura dhaabbachuu dhabuu amantii teessan mirga qabdan lakum diinukum waliya diin nam isinis amantii qabdan amantii teessan jabeeffattanii nutis amantii qabna amantii teenya jabeeffanne ammoo ollaadha wal keessa daldalanna wal keessa naggadanna ollaadha wajjiniin jiraanna akka wal hin tuuynee jee waraqaa katabeef. Ammal munaafiquuna ammoo munaafiqtoota fakaana yaqbalu minhum maa zahara islaamummaa isaan himan tana irraa qeebala. Wayatruku maa baxana waan keessaa rabbi irra dhiisa. Khalaas kanuma islaamummaadhaas hin jaalanne islaamummaas hin qabne kana kan oduu olola duubaa dhaga'u An islaamaa jennaan haaya jeetuma dhiisaaf jechuudha. Waan rabbii keessa walii gowwoomuun baanan akkasi. Namtichi immoo waan rabbii keessa si gowwoomse ifuma waa godha malee waa takka sin godhu. Yukhadi'uuna Allaha walladhiina aamanu wamaa yakhda'uuna illaa anfusahum je rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wamaa yashuuruuna je. Isaan si sobaniiti ka islaamummaa hin qabne ka amantii tana jaalala siidhaan hin qabne nuti amanne jennee miji. Rabbi sobneef taanii rabbi sobuu hin danda'an jee. Isinillee sobanis waa takka isin hin godhan jee. Ifuma sobuudha jiran malee. Haaya. Laal haa'ulaa il munaafiquuna munaafiqtoonni kun kaanuu suusatan dhukkuba tahan jee isaan dhukkuba fi jismil muslimiina dhukkuba qaama muslimaa keessa deemuu tahan jechuudha. Muslima keessa jiranii bar isaan. Walaakin Allaha kafa rasuula sallallahu alaihi wasallam sharrahum. Ammoo ergamaa rabbiitiitu hamtuu isaanii irraa ammoo rabbiitiitu ergamaa isaatiif hamtuu isaanii gihee waan akkas hin godhan jeen jedhe. Wafadaha asraarahum wa makaayidahum. Wafadaha asraarahum iccitii isaanii rabbiin dirree baasee qaanyeyse wamakaayidahum yaadaa fi mala isaanii toftaa isaaniitis rabbiin dirree baase. وحذر الرسول صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii akeekkachiise rabbiin من الاتكال عليهم jara kana irratti hin hirkatinii afaan isaanii mi'aa kana arraba isaanii mi'aa kana gubbaadhaan islaamoo inni jechuu kana hin laalinii jeen rabbiin ergamaa rabbii diinni na kanneef. ومصداق ذلك قوله تعالى كن وكنا جي وممن حولكم من الأعراب منافقون جي warreen naannoo keessan jira kanarraa tiifattuulee kanarraayis munaafiqtootaa jira je warra islaamummaan tun madiinaa tana seenuun tahiniifi jira je warra akka ta'an dhabaniituma ciniinnataniituma ta'anii jira je warra hamtuma isinitti eeganii jira je. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق warruma ganda kanaa keessallee ka munaafiqummaa irratti dawwamee jira je ka munaafiqummaa san qabuu jira je لا تعلمهم ati isaan hin beektu نحن نعلمهم nuutu beekaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warreen gartee acraabii tiifattuulee baadiyyaalee tanaatis warra naannawa kanaarraa kan yaada wali kannatanii aboo aadaan teenyaa sun duraa badde kunoo uummanni kunis biyya biraatii dhufe biyya tana keessa qubatanii guddatanii akkam taana je'ee warra dubbii tanarraa haalaan gaddee dubbii tanarraa hiraaree yaadumaa mala baasuu jira jedhe. Warra ganda kanaa keessaayis jedhe من أهل المدينة. Warruma Madiinaa warra wajjiniin salaattan ka masjiida tokko jijjiirtan irraayis munaafiqtootaa jira jee akkuma ta'uu dhabeetum xilaatummaadhaan deemu jiru. Kana jechuun. Darsii tana irra deebina gaamma ibsa. Lammaa ra'at yahuudul madiinaa yahudaan madiinaadhaa intishaara al-islaami fiihaa islaamummaan madiinaa keessa ballachuu garraan azharul adaawata lil muslimiina xilaatummaa muslimtootaa mul'isanii wa akhaduu yajtahiduuna fi raddihim anil islaam islaamummaa irraa nama deebisuu keessatti taattaaffii godhan jedhe. Akki jiru kitaabni seenaadha. Yeroo Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhufee qubatee masjida ijaaran booda Yahudaan walgahii goote jedhe. Marii. Huyayy ibn Akhtab fa abbaa Safiyyaadha ummul mu'miniin. Safiyyaa yeroo san Yahudaa hin islaamoyne abbaasii fa'a adeerasii fa'a warri gurguddaan Yahudootaan deemu. Mari'atanii marii godhan jedhe. Mee kottaa mee bira dhaynaa jedhaniiti dhufanii akka nama ziyaaruutitti wal baraniin jedhe. Akkasitti haasawa isaa dhaggeeffatan. Haasawa isaa dhaggeeffatanii yoom dhuftan eebar gandiga nabiyyii keenya tokko dhufa jedhanii hedduu isin dubbatanii nagaan dhuftaniimi jedhanii dubbisanii galanii wal mari'atan jedhe. Sani duuba adeerri Safiyyaadhaa kun abbaa Safiyyaa kana isiidhaa himaa bira eegee sagguu islaamu. Abbaa kiyyaan jette yaa Huyayyi jeen jette. Keefa tara amrahu. Amma qaallicha gaa bira dhayne amma ogguu kana laallummee namuu nu bira hin jiru. Amriin isaa sun akkam jennaan dhuguma seemuu jeen. Innahu nabiyyu alladhii wajadnaahu fi tawraati. Namni kun ani arragguun akkana laalu fuulli isaatis nama hamaan fakkaatu jechi isaa nama hamaan fakkaatu nabiyyuma tooraa keessa garresanii jeen. Mee waan mallattoo nabiyyummaa irraa waan irraa dhabde ni qabdaa jeen. Hin qabu jeen. Saniifuu an nabiyyumaan jaa akkam jetta jeen. Hogguusi duuba anis akkasumaan ja'aa jeen adeerri. Yeroo sanii adeerri gaafate duuba hooyyayyimmaa nu lachuu nabiyyii ta'uu isaa barree nama kana duubatti amannamoo mee yaadni keessan akkamii jeen mee yaada kan kee dubbadhu jennaaniini yaada kiyya na gaafattee jeen ani yaadni kiyya hammaan addunyaa tanarra jiru aduwwummaa isaan dhiisu jeen. Hammaan jirutti hin amanu jeen. Waan fadhe dhufa malee. Maaliifi jeen. Maaliif jennaan arrarraa arabni nu gubbabbee beekadhu jenna. Dhaloota keenyaaf yaaduu qabda. Ilmaan keenyaaf yaaduu qabda. Gaafa ummata bahaa'ima, ummata wallaalaa humaa hin beekne tiifattuu tana. Isaan kana nabiyyii isaanii jennee isaan kanatti amanne. Nuti cabnee miti jeen. Hogguusi duuba hayyee yaa huyayyii keenya jeen jette Safiyyaa hima obboleessi isaa. Hin cabnu kam ol fuudhamna malee jeen. Maaliif jennaan kitaaba kaanittis amannee waan jirruuf kanaas hogguu itti amanne ol fuudhamna malee jennaan jecha kana arraan booda gabbaaftee mana kana namni si dhagee ganda si jaareetiin si dhima akkasi quba qabaadhu jeen numa dhabamta. Akkasi osoo jedhe. Yahudaan achirraa xilaatummaa eegalte. Abbaan Safiyyaa sun akkam ta'uu ta'aa fi hunda waliin itti dhufuudha ta'e. Amma isaan kana keessaa nama tokko jira ammas. Abdallaa ibn Salaam jedhanii Yahudaa keessa. Abdallaa ibn Salaam kun Yahudaan ni feetiif irraa dhisi. Faxina hedduu toora akkanaas qara'ee jira. Deemaa dhufe jechuudha. Su'aala dhiyeesseef nabiidhaaf sallallahu alaihi wasallam. Gaafii ergamaa rabbiitti dhiyeesse. Mee waan inni si gaafadhu naaf deebiiftaa jeeni. Ee jeen. Gaafiilee inni gaafate keessa waan ijoolleen taraa takka haadha fakkaattee taraa takka abbaa fakkaattuuf naa himi jedhe. Takka. Tan lammaffaadha warri jannataa yeroo jannata dura seene. Dura nyaata isaanii maa xa'aamu ahlil janna, nyaanni warri jannataa dura nyaatu maali naa himi jeen. Gaafeelee gaa wal duraa duubaan itti qindeessee gaafate. Abdullah ibn Salaam kana nabiidha gaafata sallallahu alaihi wasallam. Inni Yahudaa irraa jennee bar. Yahudaa keessa nama amala qabeessa, nama haala tolu, nama ammas kitaaba waan hidhaa fixate, kitaaba Tawraat haalaan qara'ee jiru. Ammas gaafiin sadaffaa mallattoo qiyaamaa irraa ta duraa naa himi jedhu. Akkasi waan amma sadeen ati na gaafatte kana ammuma Jibriil amma naa himi jedhu. Bar sun aduwwi Yahudaati jeen. Ooy namni Jibriil adawwi Yahudaati jedhu nama kasaare, akkasi quba qabaadhu jeen. Aduwwi Yahudaati miti. Haa ta'u jechuma kan mee naa deebisennaan mallattoon qiyaamaa irraa ta duraa jeen ibidda tokko ka karaa adan kanaa dura bihee nama akkana karaa Shaam kana achi yaasu jeen. Ta akka jeen. Nyaanni warri jannataa dura nyaatus tiruu qurxummiidha. Qurxummii guddoo sanirraa ziyaadaa siidhaa, ziyaadaa jechuun tiruu tana nagarree waa xiqqoo foon amma tirfii tokko qabdi. Akkanatti irraa ol qaban tokko hamma xiqqaa tokko jiraame hamma si jee wannummaa warri jannataa dura guyyaa nyaatu guddina tiruu sanii. Ta sadaffaadhaa maaliifii fi ilmoon taraa takka haadha fakkaattee taraa takka abbaa fakkaatti jennaan, san yoonii fi bishaan abbaadhaa dura bu'e abba fakkaatti, yoonii fi kan haadhaa dura bu'e immoo ilmoon haadha fakkaatti jennaan. Halaas duraanuu waa hunda irraa hubatee nabiyyii ta'uusaa hubatee mire Abdullah ibn Salaam wanni garaa na balleesse garaadhaa na godhe isumaa ayyuhannaas أطعموا الطعام وأفشوا السلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام جون dhagee. Hadiisuma kana hedduu natti tole je. يا أيها الناس أطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا والناس بالليل نيام وأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. Yaa ummatana, salaamtaa facaasaa, salaamtaa waliin hedduu ja'a, nyaataas nama nyaachisaa, akkasumatti immaas yeroodha namni rafuudha jiru kaa salaatul leeylii salaata, tadkhulul jannaa bisalaam, nagayaan jannata seentanii kayyoo. Isaa kanaanuu qabamee jiru gaafii kana dhiyee ibsee fi gaafii tanarra deebifnaan asootaaleetuma gaafa Yahudaan mataadhaa eeggattu ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasuulullah jee shahaadaa qabate jee. Aboo gaa warri sahaabaan bira jirtu warri Madiinaa ka beeku laal Abdallah ibn Salaam dubbii waan Yahudaan itti jirtu waan beeku kophaadha dhufe jee. Yahudoota numa dhageya. Aboo gurbaan nabiyyii sanis numa fakkaata. Aboo gaa ati faanuma jedhaniin Abdalla faadhaan jarjarteetuma gurbaan kun nabii jettee ammaas akka inni qubatu hin godhinii. Akkuma warri isaanii makkarraa ari'e sanitti akka asii ari'aman goona malee akka inni qubatu hin goonu. Ammoo inni sila akkami tasaa nurra dhiisi gulaalan nabiyyi sun numa fakkaata. Fakkii taatu numa fakkaata ammoo ol hin qaqqabin jecha jedhee. Caaluma jee tolli isaan firraa sodaatee kophaa dhufe inni. Amma maal jedhe? Yaa ergaa Rabbii jeen ammumatti. Yahudaa teenya tana beekaa jeen. Innal yahuda qawmun buhtun jeen. Yahudaa jechuun laal nama keenya naasiima ummata cubbuudha jeen. Ummata cubbuu kijiba Rabbiin sodaannee waan fedhes namarra qabu. Naamusa nama balleessuu keessatti akka gi'an, maqaa nama balleessuu keessatti, lubbuu nama balleessuu keessatti ummata najisa jeen ummanni keenya. Amma Islaamaa yoo dhageen maqaan taane naa baasanii jeen. Saniifuu ammaan mana kana ol seena. Jarri kunis tokko hin dubbatin Abdallah ibn Salaam dhufeedha. Ammaayyaami boodammaas yoo na arrabsanii kun nu keessattuu ammaan duraa nama badaadha je'aniin garaan na bada. Anaa mana kana taa'u isinis hin dubbatinaadha. Waa'ee kiyya gaafadhu jeen. Akkasii bulaas itti qaqqabanii manatti isaan ala ta'anii Yahudoota nama ergan ka'a. Akkasii Muhammadiin nu yaama boo maal jedhanii ka'a. Horiyaa dhufan ganduma kana jiranii mire. Yeroo gaa nama biraatis yaamaa jedhanii namni heddummaata yaada tokko jiramee wayii isin gaafachuudhaa deemaa jedhanii maal nu gaafata laata jechaa dhufanii. Yeroo isaan ganda guutan. Kayfa fiikum Abdullah ibn Salaam jeen. Abdullah ibn Salaam tokko isin keessan nama akka mennan. Oh! Khayrana wa ibn khayrina. Afdalina wa ibn afdalina. Abdullah ibn Salaam caalaa keenya ilma caalaa keenya. Gaarii keenya ilma gaarii keenya. Eh? Nam tokko bara Abdullah ibn Salaam namnummaan ganda kana tahee waarraa himatu hayyuu namaa. Beekaa namaa nama akkanaati bar jedhin. Kasi kayfa law aslama silaa islaama inni sun akkam silaa inni naamane. A'aadahu Allahu min dhalik. Magan sadittumaa un farrisin rabbi ittiin taasisu jedhin. Isaa isin islaama waan akkasii rabbi ittiin taasisu irraa deebi jechuma sunuu jedhin. Awoo Abdallah ibn Salaam ulaa ol baneetuma irraa baneeqa itti gabbihee yaa qawm inni shahidtu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah jeen. Hoo sharranaa wabna sharridha. Firraa jenna reefu. Ammatti firraa jenna. Badaa keenya ilma badaa keenya. Hamaa keenya ilma hamaa keenya. Eh? Akkasi ka'anii tanaan dhufteeti. Duraanuu si beeydasi. Eh? Duraanuu si beeydachaa ka'a. Hurgufachaa walii. Akkasi kutan. Akkasi guyyaa sanirra Abdallah ibn Salaam nabii Rabbii qabatee sallallahu alaihi wasallami islaamummaan gaawulii bal'atte jechuudha. Wakaanuu min qablu kana wajjin duratti beekan inninis tanuma ragaa godhaaf kaawwan maan dura nurraan dhageenya isin uma jaan gandaan. Ammaan dura nuu dubbatu hin dhageenye nabiyyiin sun kana numa jaan. Wulii da'awaan oogute jechuudha. Ammoo wakaana yusaa'iduhum alaa amalihim haadha jamaatun munaafiquun jamaa munaafiqa warra akkuma darsii dabarte irratti dubbannetti Abdallah ibn Ubayyi ummanni duraan ama 120 ol wal lole ama 80ffaa kan takka addan dhaabbatin ka wal lolan Oosii fi Khazraj wal tahaniiti abbaa gadaati isa godhanna jedhanii marii gaggeessan. Isaanii imaamaa carqii itti maran bite. Ulee abbaa gadaatiin isa qopheeffate. Isaa laal gaa guyyaa filannoo isaatiif qophaa'ee taa'uudha jiru islaamummaan biyya seentee achuma dubbiin saafte. Jaarsi tanaa gaastirik itti tahe jibbanna islaamummaa tanaa qabu waan hin ji'ee siimuu hin qabu. Inni bariinaan dhiinaan galgala ganda warra Yahudaa laal Yahudaa bira bula. Ganama asii manguddoo awoogaa ijoolleen nu harkaa fuuteemi biyya badde sareen dhaalte uma jaa ganda keessa deeme uma jaa uma jaa atis kan kee ta'eemiin uma jaan abboottiidha. Ganda kana keessa ni deema baadiyyaa keessa deema ammaas gosa barbaada. Wamimman hawlakum min munaafiquuna ka Rabbiin jee dubbate sun ka baadiyyaa tana keessa deemeeti warra Araabii kana keessa deemee dammeessa. Nuti ijoolleen nu harkaa jemmee dubartiin nu harkaa baate akka taanu hin qabnu je'ee kana jira jechuudha. Duuba Nabiin sallallahu alaihi wasallam yeroo kana gaa kexxaa baase jechuudha karoora. Karoora inni baase namuma si jibbu kanaa beekta itti dhiyaatta dura. Afaaniin dhadhaa garaadhaan dhagaa waan jedhanii jiraa mire. Amma arra maal godhe xilaaxummaa isaanii sun kanuma beeku gara dhiifatee yaamee haasaa wajjin hin godhe Yahudaa. Inni numa ta'a. Akkasitti marii isaanii wajjiniin gaggeessee akkanarratti haa wajjiniin jiraannuuhi jeen jechuudha. Akkasitti ibidda sana hanga tokko daf godhe. Yeroodhaaf malee bira ibiddi ganaa waan qabachuudhaa taa'u. Jalqa ganaadha waliin fuulduratti itti dhufuudha teenya. Insha Allahu ta'ala. Waan asitti seenaa tanarraa barannuun isin hima osoo tana biran kun. Amma Yahudaan kan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabii ta'uu beektu waan inni Araba irraa ta'eef maa Araba irraa tahaa jechuu qofaaf diddee mire. Warri har'a Islaamummaan ta Arabaati jee dubbatu hundi maaliif Araba irraa taha je'ee waan kana balaaleeffatu hundi ka afaan keenyaa dubbatus kaayyoo Yahudaa san qaba akkasi quba qabaadha. Kaayyoo Yahudaa san. Warra kaayyoo Yahudaa qabu wanni beektuun Islaamummaa irraa waan jibbita biraan qabu. Ta Arabaati uma jedha. Araboonni immoo ka akkanattuu Islaamummaa tana xilaata dura ta'e akkasi quba qabaadha Araboonni san. Ka fudhatanii miti jechuudha. Ammas ibiddi adawummaadhaa xilaaxummaan waan fedhe haqa feete agartuus hin dhaammatu hin dhaabbatu. Azaan. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. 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 Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya ala salah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya ala falah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hayya ala falah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. آية قافلة نادي بابنه. ماذا عملت اليهود لما رأت انتشار الإسلام في المدينة؟ Islaamummaan Madiinaa keessa babal'achuu garraan Yahudaan maal daleeyti? Azharul adaawata lil muslimiina ja'a. Xilaaxummaa muslimtootaa mul'isan. Bimaadhaa kaanuu yukhbiruuna araba almadiinati min qablu. Araboota Madiinaa achiin dura maal himaniif? Bikhuruuji nabiyyin qad qaruba zamaanuhu. Nabiyyiin tokko zabanni isaa kan dhiyaatee jira jechuudha himaniif jechuudha. Tiriqaa dhufe. Kanuma duraan nabiyyii akkanaatiin dhufaa jedhanii if dura himuudha jiranii achi booda tasaanii tuqamnaan garagalan jechuudha. Gosarraa ta'uu dhabee. Ammas Yahudaa qofatti achi hin eegina. Siiraa wanni barataniif dura seenaa ugguu barattu. Nama gaarii waan gaarii ugguu garte. Ifirratti hiiki hangaarii sanii ji dura. Taakka ja'a. Waan badduu ugguu garte. Nama hamaa sanis wayii garte. Awwayiin akkasii ja'a. Meeqa? Sadaffaadhaan isin hima. Yoo ifirraa dhabdan hamaa akkasii san dhabdan ganda keessa deemaadha sammuudhaan. Namni haala Yahudaa sun qabu jiraayii ja'a hammeenya taatus gaarii waan seenaa gaggaarii taatus laala. Amma Yahudaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami nabii ta'uu osoo ni fi beekaniiti yaarifuunahu kamaa yaarifuuna abnaa'ahum ji Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka ilmaan isaanii beekanitti nabiyyii dhugaa ta'uu beekan jedhe. Ka akkasi beekan didan namarraa nama yoonii fi gosa isaan ta'in bar nama ilmi himu kana gosa isaa duuba deebi'ee gaafatu jira. Hayyuu kana deebi'ee gosa isaa gaafatu jira. Wali badiinsaa hammuma gosa isaan ta'in achuma cufalaa wali. Namni sanis alaamaa Yahudaa qaba akkasi beeka. Saahibban keessaniin haa ta'u, ganda keessaniin haa ta'u, namu if moggaa eegee ifirra laaltan booda. Namni haqaan nama madaalle, dhugummaadhaan kan nama madaalle, ka gosummaadhaan nama madaalu namni inni itti hidhate Yahudaadha akkasi quba qabaadha. Kitaabni kun namni inni dubbatuuf numaaf dubbachuudha jira mire numaaf dubbachuu jira akkasi quba qabaadha. Warra namni bareedaan keenya beekuu jira. Faxinni keenya beekuu jira. Kan ganda biraa bareedaanis fokkotaadha. Faxinninis gowwaadha. Hayyuunis gowwaadha. Bas dhibbarraa dhibbatti gosuma tiyya tana je'ee afaaniinillee dubbachuu dhabu bar jechaa ja'a gochaa ja'a beeki. Gochaa ja'a. Amma nama garii kan waan hamtuu yeroo fi dhagan nama waan akkanaa dalage waan akkanaa dalage jedhanii aboo nama sammu aboo sun waa namaa miti jee garuu gaa gosa teessanii bara yeroo jedhaniin ciibsanuu nama taati jee haa kaasanitti himani waan jeef inni beekuun oolu kun maslaa gaafatanii dubbii dadda baasa jedhanii kataraa duraa lolu jiru bar keessanii jennaan mee ni gaafanna kaa bilaashu waa ja'a oo bilaashitti hin jiru bar ja'a asumarra deebi'eeti bar taraa duraa ni arrabsa keessanii jennaani a'aa namni lafaa kee bu'aa bilaashi jaami mee isa sunis ni gaafanna waanuma akkas godhee jira bar ja'a waanuma akkas godhee jira bar ja'a hin jiru wanni akkasii saniif alaamaa Yahudaa bilaashitti seenaa qara'uudhaa miti. Warri halaalaa daawwatee hordofu haa ta'u. Siiraan tun laal maal seeta seemu waan qaama namaa kana baqeessitee operaasiyoona banan san ka akkasi waliin laalta laal keessa laalta. Badaa fi seenaan badaadhaa dabarte yeroo badaa tokkochitti amma 400,000 dura dubbattu akkasii tokko asuma ta'a. Wanni abaa jaal ganda hunda dhaabbata jedhanii ibsanii ni beeki. Sanuma qofatti hin ejjiitu jechuudha. Yoo xabiyaa Fir'aawun naa himte ganduma kana keessa nama tokko daggarte. Yoo xabiyaa Abuu Jaal himte ganduma kana keessa nama tokko garte jechuudha. Nasaaraan kaa waan hin jirtu laal. Madiinaan jirtu naannawa kana. Eessa jiran? Kunoo Najiraan faadha jiran. Najiraan kun amma kutuma Su'uudiidhaati. Karaa Yaman aanaa. Nasaaraa gaa siiraa dabarterra maal jenne dhufaniiti amananii hedduu Abuu Jahl faalleen arrabsan jennee bir waan hidhatti. Makkatti qa islaamaawanii dhufanii qa Abuu Jahl faalleen hedduu arrabsan akkamitti dhuftanii qaallicha kanatti amantan jenini Nasaaraa na jiran. Nasaaraan tun ta biyya keenyaati kaa Najjaashii faadha kaa warra saabaa qubsiise maase. Sanirraa Rabbiin dubbatee walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhiina amanu alladhiina qaaluu inna nasaara. Warra amane kana warri amanutti irraas dhiyaatu ummata nasaaraa kana jedhe. Ta amma maqaa nasaaraatiin maqaa biraa himattee gartee jibbitu tun Yahudaa bar. Yahudaa biraayi kuunoo Jarmalii fi kana hundarra akka Yahudaatti xilaaxummaa akka addunyaatti fudhattee maqaadhaa fi isaadhatti amanna jettee nasaarummaa himatti malee nasaaraan durtanii Rabbiin Quraana keessatti dubbate sun irra wayyaadha ta jeen suni. Tun immoo Yahudoomteeti walitti laaqqattee kaa Yahudaadhaan walitti akka taatee dhufte silaa bar Yahudaadhaa fi Nasaaraa Nasaaraadhaaf. Nasaaraadhatti Yahudaa fi nu kamtu irra aana sila. Silaa beekanii nuutu irratti aana. Akkatti aannuun si hima gaa. Akka itti nama Yahudaa Nasaaratti itti aannu gurbaa tokkootiitu kitaaba seenaadhaa keessa jira. Gurbaa Nasaaraatiin wal falman jedhe. Kijeen jedhe. Gaafattoommaa Ashaan gaara bulte san ka. Ganatti yaa wayee teenya beeka. Gaafa ifkiidha. Warri hojii jiran gaa Ashaan badii dalayde jaan guyyaa sani. Ani immoo dubbii san qulqulluudhan jedhu. Quraana san yoo taates waan warra isaa taatee fi qulqulleessumaaf ka Muhammad Quraana jee baasee ka isiin sun qulqulluudha jee malee ka warra kiyyaa arraffamuurra jee malee odoonii fi warri wajjiniin nyaatan ka wajji dhugan ka islaamummaa wajjiniin himatan Aayishaan badii daleeydee osoo isaan jedhanii awwaan san waan amanuu jeen kana zaaraadhaa gurbaa muslimaatiin. Itti yaa'uudhaa teenyaa beeki. Aayishaadha badii sakkaba kijiba cubbuurra kaayanii badii daleeyde jedhaniin. Sani quraanni buusee walladii tawallaa kibrahu jee ka dubbii san dura uume azaaba laalee isaa isaa jira jee Abdallaa ibn Ubayyi. Aayishaalleen dubbatte ka walladii tawallaa kibrahuun Abdallaa ibn Ubayyi jettee dubbatte jechuudha. Sani fudhatee kana saaraadhaa kun warri wajji jiruu jaani anta quraanaa sana hin amanuu jennaan maal jeen jeeqa muslimaatti hin aarre mee wayin si gaafadhaa jeen dubartoota lama jiraa jeen taarifa keessatti lachuu zina dalaydee janiinii jeen takka immoo ni deessee takka hin deenyee jeen tamtu irra shakkamamee naa himi jeen mee isin himaa takka ni dhaltee kaa takka ilmoo harkattee takka immoo hin harkanne hin deenye hin deessine takka takka ni deesse takka immoo hin deenye tamtu irra shakkamaa jeen tamtu irra shakkama. Akkasi jeen tanuma ilmoo harkattee deesse saniitiitu shakkamennaan akkas taatu gaa taariika keessatti Maryamaanis zina goote jedhanii. Aishaanis zinaadha goote jedhanii. Maryamaan Isaadha harkatte. Kasii mire Aishaan ammoo ilmoo hin qabdu. Nuti Musliimoonni kan Yahudaan Maryamaan zina gooteenne jette isinii wajjin lakkii Maryamaan axxaahira albattuul qulqulluudha. Waruuhum minhu tana ruuhuma Rabbiin keessatti uumee Iisaan jennee isinii wajji qulqulleessinee jeen ka ilmoo ijaan agarru. Isin ka ilmoo ijaan hin arkan maaliif Aishaan wajji qulqulleessuu dhabdan jeen. Achirra dhaabbatee numaa karaarra hin jirre shaadaan qabadda jee shaadaa qabate. Maaliif islaamummaan yoo ni ati akkaataa itti namatti himtee nama nayxu qabaate beeyte waan aqliinis qeebaltu waan sammuu namaatis fudhattu jechuudha. Amma Iisaa keessatti isaan Maryamaa ni arrabsan Yahudaan ni arrabsiti nuti hin arrabsinu. Deebitee ta biyya tanaa tan ammas ta islaamummaa kana jibbitu tun Yahudaa san firfattee jechuudha Yahudaa Maryamaa arrabsitu. Firfattee islaamummaa tana dhabamsiisuudhaaf Yahudaa tana dalagaa beeki Yahudaan islaama keessattis ta firqaa uumtu isi. Nasaaruma tanaa hoo isaan jidduttis tan firqaa uumtu isi. Tan nuu fi nasaaraa tana waliin cafeexus isiidha. Si galee amma keessi asli isiidhaan wanni kitaabni hedduu Yahudaa dubbatuuf tan Madiinaa jirtus maali Yahudaadhaa jenneeti. Saniif amma asirra gaa wanni inni isin ibsuu barbaadu seenaa waalaikum salaam qormaata keenya kan maastaraa tokko irratti qormaanni tokko dhufe akkana jaa qormaanni seenaa wanni barannuuf Seenaa wanni dubbifnuuf barachuu fi hubachuudha dhuga moo soba jedha. Mee naa himaa. Bakka takka irraan isinii deebi'a. Seenaa wanni barannuuf taarika kasiiraa tana barannee hubannee akka gaarii kaa taarikni sunis akkas ta'e saniis akkas taate saniis akkas taate jennee akka hubannuu fi ijaa dhuga moo soba. Eh? Haa warri soba jemee eenyu fa'a? Maaliif? Nasiibuma uummata beektee fatanaa akkanattis numa harkatanii. Nasiibuma akkanumatti uummata ajjee mee takka jedhanii tana maal irraa buute mee warri soba jee maaliif soba? Mee warri asii soba jee ni jira? Haa. Usa eh? Maasha Allah. Allahu Akbar jaa. Jigadii harkatte laa biyyoon takka. Barachuu qofaafii miti wanni barannuuf. Yookiin oduma taate bara oduu Aljaziiraa yoo hubachuu taate kaa. Achi dhaqanii Madiinaa dhaqanii Makkatti akkas tahanii akkas tahanii akkas tahanii yoo ni taate namuma maali seenaa dhaggeeffatu bar. Oduma nama dhaggeeffatu. Siiraa wanni barataniif keessatti if laaluudha jette laa. Waanumaan amma isinii himeen fedhe isinii sanuma isinii galee seenaa wanni barattuuf taghyiira jijjiiramaa fi keessatti ifiin laaluudhaa fi wahiin jijjiiruudha malee yookiin maal si duraa taati namuma BBC dhaggeeffatu si duraa taati. Akkas taatee sun akkas taatee sun akkas taatee sun akkas taatee if jijjiiruudhaaf jechuudha. Isinii galee saniif yeroo haasidummaa Yahudaadhaa dubbattu nuti yoo dhiiroo Yahuduma san qofa haasidummaa san qabu moo nuti yoo maal qabna akkasitti akka keessatti if laaluuf. Haaya man kaana yusaa'iduhum alaa amalihim Yahudaa tana eenyu gargaara hojii isaanii tana irratti Munaafiqa jaafa. Almunaafiquun munaafiqa jechuudha. Yeruma hunda gabroonfataadhaan koo adawwii adda addaatiin koo yoonii fi isi keessaa namni oduu himuuf jiraate malee. Tiriikni isaa jechuun manzaraan inni si keessa mil'atuun kasi bira jiru kana isaanii isa mil'ata jechuudha. Kanaatu gabaasa godha jechuudha. Waan jiru hunda. Wanni inni jiru ta'e inni gabaasa godhu tun tan akka miseemu xiqqoo ni guddisa jedhamu naaf inni. Waan xiqqoo wayii dhageesse jee guddisee yoo namni lama waa xiqqashuma akkana wali gufatee waan ni jenna. Aboo birgaa kalee laal ifii wal fixuu giyanii akkana ta'anii jeeti itti idiyee hima jechuudha. Ta lammaffaa jallisuu laal. Xiqqoo guddisuudhaa fi dubbii jallisuu. Waan zannii ja'an sunis wanni akkas je'amteef akkasi. Sanis wanni akkas je'amteef akkasi jeeti itti guuta jechuudha. Wulii khalaas wanni inni eegu irrinuma nama duraa kana irratti eegu. Hin agarree yoon ifee nabii bira wal fidan sallallahu alaihi wasallami wal qabanii yoon ifee wal fidan yoon ifee tokko warra muhaajiraa warra makka irraa as godaane ta'e tokko yoon ifee warra madiinaa ta'e yoon ifee ammaas deebi'amee hayni kanuma warra makka irraa godaane kana ta'e yoon ifee inni du'e ilma adaadaa ta'eetiiti qa ilma adeera keetiiti isin warra makka irraa waliin dhufe nuti silattuu haqa qabnaa uma jalla akkastu jira beeki odoonii fi haqarra kan hin jirre kan ifii dogoggorarra jiru eessa dheessa beektaa isaan warra gosa akkasiiti saniif akkas walii jaan jira gosa akkasiiti kanaaf akkana sin jaa jira saniif namni yahudaa goobatti godhe gocha genaa dubbachuudhaa teenyu ka yahudaan dalaguudhaa teessu hanga Yahudaan bakka takka yaamamtee akka loonii qaqqalamtu takkatti gana akkasii harkuudhaa teenya beeka. Hamma irraa guuramu takkatti mataan. Namni Yahudaadhaaf akkasitti hallayyaa qoteef Yahudaadhaaf hallayyaa qoteef osoo isin cina dhaabbanna isin nu cinaan dhaabbattanii isin nu cinaan dhaabbattanii jedhini akkatti Yahudaan tokkichi boodaa achirraa luqqa'u namni isaan kana godhe kanuma jechuudha. Waan dabre irraa isbar numa beektanii. Namni gabroonfataa dabre san waa hundatti guuree akka inni nama kanatti tarkaanfii fudhatu godhu jalluma keenya har. Jalluma kanaatiitu oduma isaan kana hammeessu oduma hamtumatti himu hamtumatti himu inninis waan kana yooniif hin dheekkanaan godhes jedhu boodarra suuqqatee irraa dhabamuun dhufti jechuudha. Haya. ماذا عمل الرسول صلى الله عليه وسلم معهم؟ Ergamaan Rabbii duuba Yahudaa wajjin maal dalage jechi booda عقد معهم عهدا jennaan jechuudha. Beellama godhe jechuudha. Beellama amma asirra wanni hubachuu qabdu. Nama tokko nama jabaa. yookiin si dura jiru wajjiniin walii galteenii an sin tuqu nan tuqin jettee da'awaa tantee ooffachuun diini malee diin kan kee gurgurachuudhaa miti. Amma isinii galee keessa jammaata garii jira jammaata arrabsoo jedhanii laaleeti waa takka sammuun isaa hin yaaddu haalli keessa jirru kun maali hin yaadu fagoo biraan dhaqin dhimmuma islaamaa kana yoo ni dhimmi islaamaa kun wayi taatee kaa guyyaa akka mooludumamma nuti bid'aadha jennee beenu kana akka dhimma islaamaatti ji'ee tokko dhimma islaamaa kana keessaa bagattiin isin gihee fi akka kun je'ame wulii ammas fuudheetuma isaan maarree wajji walii galtan galan ahbaashii wajji ta'an suufiyyaan waliin ta'an maarreedhaan waliin ta'an jedha. Yoonii fi gurguddaaleen keenya ka'ee warra gartee gurguddaa qeensootaa fi kanaa wajjin wal bira arge footoo kaasa walii kunoo harka alaa walii galanii kunoo laala eksirra kaa'e walii mataa gad deebisa walii amma si galee maaliifin tana isin hima yoonii fi har'an baranne gaafni barattan hin jiru beeki maali nabiin sallallahu alaihi wasallami diinsaa gurguree gaafa yahudaa yaamee aboo waliin tuunu nuti waliin jiraanna waan biraa bira walii galtee san keessa wanni jiru yoonii fi namni madiinaa tana dhufee nu lolellee nu wajjin akka loltanii yoonii fi namni isin tuqellee isinii wajji isin cina dhaabbannaa isinii wajji lollaa jedhanii walii galtee keessa jirti. Namni egaa akkasitti deeman malee yeroo sanitti immoo Yahudaadhaan kalaas latajidanna ashaddannaasi adaawwatan lilladiina amanuu Yahuuda jee kalaas ammumatti habalee ol kaasa. Diin kun eessa jira silaa akkasitti jechuudha. Warra hikmaan qabne maaliif wanni sun dalagamte? Maaliif wanni sun dalagamte? Hin jenne fakkeenyaaf warra akka Sheekh Hajjii warra adda addaa kanaa jira warra gurguddaa feesbuuka irra ni agartan. Isin hundi waan quba qabdaniif isin himaa beeki. Akkasi fuudhanii mataa gaggaragalchanii kaan achi kaayanii laalaame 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 warri san hundi warra adeemsi jiruudha. Adeemsa Nabiin sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinaa dhufe. Gaafa Madiinaa dhufe bar warra Muslimaa jira, Yahudaa jira, Munaafiqaa jira. Kana hunda walitti qabee Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkasitti deemeen jechuudha. Warra kana hin beekneetiitu ifii waa takka hin dalagu beeki. Namni akkasi godhu sun waa takka waan dalage hin qabu. Wanni inni dalagu maali? Suuraa akkasii san shit godhee kaasee waan hordoftootaa fi kana hunda arkamsiisuudhaaf eksiidhaa fi waan akkanaa irra kaayee gad lakkisuudha dalagaan isaa malee islaamaaf waa takka dalagu jiran sa'in. Saniif yoonii fi tacaayushu silmii waan jennu nagayaan wajjiniin jiraatanii walitti dhiyaatanii diin kee atis kabajattee da'awaa tante itti fufatte tan akka nabiin sallallahu alaihi wasallam gaafa dura madiinaa dalage madiinaa dhaggale ta dalage sanii akkasi quba qabaadha jechuudha. Akkasi warra tarbiyaa irraa fudhatu nu haa godhu. Leenjii warra irraa fudhatu rabbi nu haa godhu. Akkasi gaa warra waan qara'e hunda irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.